wali wajjin taane jaalalli fiinine firisatuun argine deebinee facaanee. Taka kodanne fudhanne ofii dadhabne tu alagaadha planne hiree keenya taka kodanne fudhanne ofii dadhabne tu alagaadha planne. deemuun barbaade. Irra deebiimi? Iyyaa raba deemuun barbaade. Callisi! Abdi! Abdi! Baafa soo bulan dhigiin deemtaa sin jecha harki harmee. Nangale jette ka gifti. Mana biyyuu kee mana maatii kee. Nangaleeree riikardii cabsee siin jedha. Ishee gaafa mana keenya dhufte argite sana. Maal? Maal jette? Isheedha. Qamaacaa fuulaaf miila isheen dhiqanne sanii? Abdiin ishii jaalate? Yeroo tokko si dubbisuu danda'a? Kotta. Keessatti seena. Qophaa kee. Kasiin jedhu. Sila dugdatti baachuu qofa si hafee bara. मानिश को रिका माल जते धर्मेत आर्मी नगर मानसी का जैसी वाई को कोबे को पुलिस में वहां बर्बादी होने के मानसी का जैसी अब वो मालता थे आर्मी नगर मानसी का जैसी नहीं जरा मैं और क्या कहते हैं ना विशोल टी बूस्ट नंगा शुगरवान आर्मी नगर मालता थे इसे ये कसना जाएगा ना मालती देख सकती वायर में सीन जरे में अरे कोशिश है वायर में मालती देख तो सीन जरे आन सिर्फ जरे नहीं अकती बरनोता निस्नीफ अना अब ये terme को जुवल तिरा नता ना अकती नब्राना ये सती देख तो वायर में मालती अकती नब्राना निफ जरे ये नहीं तो आयो ना वायर में को फिरा ما فكرت هذا كسنت يناري مالي ناديشي ماله ناديشي مالت ما فينا نشت أنا كوشيف جريني بار बेकासिरी से मोला मत वाना किसी को से ना सिखे संबूस
mana jiramu. Nagagita. Jadi nagagay. Nagadisi. Singadisi nagagay sinja. Nagadi nagay. Urji sinja dan ini. Aja dia cina nagay. Singadisi. Si. Nambetu jecha. Ana inyo kasay nambetu. Nagadisi. Nalash. Cina nalash. Fenet nanjadan. Fenet. Hiree abdi. Kati mama abdi. Ina nagagita. Hadatan mana kana kesa kabur tumbar bad. Akadir tumbar bad. Nagete? Achi witar fati. Nagagadis. Yo mana kana gadis te bawat. Lubbu ke sabawasa. Yo witar fati nach. Nambetu jecha. Namni desu nagadis gade akaketi. Lubbu ke sabawasa. Amma achi. Mana kana kesa. Guyyaa takkaaf yoo bulte lubbuu keessarraa baasa. Amma tana baatee deemuu qabda. Lammata fayyaa kooti. Lammata mana kana keessa kisi arguun fedhu. Dhageette? Lammata. Ammuma carqii kee qabattee baata. Mana dhageetta? Amma carqii kee qabattee arguun barbaada. Huccuu kee qabattee keessaa laata. Lammata si arguun barbaada. Lubbuu keessarraa baasa. Gadhee. Ani deemuuf murteesseera. Kanaafiyyuu ati immoo maatii kee wajjin walitti deemu. Walitti deemaatii wal gaafadhaa. Tole? Harmee kootta deemee gaafadhu? Eeyyee. Boolaa koofaa dhaqee dubbisu. Ati baay'ee hubattoo dabar. Maal jechaa jirta kuma? Baay'ee na yaaddachuudha. Kanaaf lubbuu mucaa koo baastee biyya alaa deemtaa jechuudha. Kuma nuukoo yeroo karoorfannetti yeroo yaadnetti kun mucaa da'uu dandeenyaan bara. Kanaaf kana ajjeesnee kan biraa guyyaa karoorfattee isa kana ajjeestee kan biraa deessa jechuudha. Kuma bara jireenya koo taa'ee harka kee ilaaluun irra jiraataare akka namaatti gadi ba'ee hojjechuun qabuun. Waanta hojjetamu addana hin jiru. Waan kan biraa hojjechuu hin dandeenyu nuti. Akka maradhee taa'u har'as borus akkuma kee eegu kanaafiyyuu deemee hojjedhee dhufuun irra jiraata jedhee murteesseera. Jijjiiramuudhaaf obsa qabaachuu qabna. Obsuu kaleessa sobsidheen gadda sobsinaan jetta. Dafee maan kaasuuf? Beekaa duruu akkaatiin obsine. Haala yaadu. Hello. Beekaam akkana obsuu hin dandeenye duruu. Hamma numatti na yaadde immoo. Maaliin dubbattu moo? Hundumaafuu akkatti bilbiltuu beekaa ture dursite. Dursite akkanaa bilbiltuu beekaa ture. Maal? Namicha akkana arrabsaa jirtu garuu quba qabda?
Maaltu dhalata? Seera godhadhu kaa. Hin baay'ifte. Ila dhaga'i. Si'ii miti kan na arrabsu. An akka keetii gowwaa miti siin arrabsu. Na arrabsiteef ati goota miti. Ittimtee jechuu. Ittimtee itti muwwaatte. Maaltu na dhibe? Hallayyaa haa taran barbaada. Eenyu akka injifatu garuu hin argina. Amma yoo mitti noobsan sittimu deemuu koo deemuu kanaafiyyuu maatii kee wajjin walitti deemaati wal gaafadha. Mucamuu yeroo barbaannutti yeroo karoorfannutti ta'uu dandeenya. Tole atis na hubadhu malee. Harmee koos dhaqeen dubbisa. Obboleessa koos arguuf na yaala. Tole inni waan gaariidha. Kana jechuun garuu quba keetti buusuu hin dandeessu. Kuma inni dubbii dhumateedha. Si gala deemuudhaaf murteesseera. Kana gala. Anaaf siin hidhaa fi kan walitti nu qabuu danda'u. Tokkoof tokko mucaa kana qofaadha. Kuma mucaa kana ulfa kana addaan kuttee biyya ormaa deemeen dhufeetta tanaan kan qof kan keessa raawwatamuu danda'a. Dubbannee walii galla jedheetani koo si amansiisuu yaaleera yeroo dheeraa. Deemeen achi nafasiin hin jenne dhaqeen hojjedhee dhufasiin jedhe malee. Ani immoo hin eeyyamu siin jedhe barra. Ani immoo deemuudhaaf murteesse. Deemuu kun deemuudha. Deemuu hin dandeessuun siin jedhe. Deemuun kun deemuudhaan siin jechaa jira. Mucaamoo yeroo biraatti ilaallee da'uu dandeenya. Tole. Dhageessee wada garraaga. Tole obboleetti maal si gargaaru? Himannaa himachuuf dhufe. Himannaadhaaf dhuftee? Okay, eenyu maqaan kee? Feeneet. Feeneet eenyuti? Feeneet Bariisoo. Eessa teessoon kee? Buraayyuu. Maal hojiin kee? Barattuudha. Barattuu kolleejjii moo barattuu maaliiti? Barattuu kolleejjiiti. Barattuu kolleejjiiti? Maali mattamee? Nama na dursiisaa jirutu jira. Eenyudhan? Abdii jedhama. Abdii eenyuti? Abdii Badhaasoo. Abdii Badhaasoo. Eessa jiraata? Magaalaa Finfinnee jiraata. Magaalaa Finfinnee jiraata? Gandasaa beektaa? Hin beeku. Lakkoofsa manaa qabaa beektaa? Isallee hin beeku. Maali hojiinsaa? Dhiyoo kana biyya alaatii dhufe. Biyya kamii? Faransaay irraa gale. Faransaay irraa gale? Ammaaf hojiin hojjetu hin beektu? Hojiinsaa baay'ee ifa miti garuu biyya godaan baaleen jiranitti naanna'eeti waan hojjechuutti jiru qaba jedheeti yeroo baay'ee ba'aa Finfinnee keessa. Ifa miti baay'ee hojiin isaa. Maaliif si sodaachisa? Wal beekna hiriyyaa koo ture. Baay'ee. Ijoollee dubbisee. Keessa. Beena. Ofii keessaniif bashannanuu beektu. Maal jedhu? Ofii keessaniif bashannanuu beektu. Amma naaf haadhisiti qe'ee eegi.
Tole. Inni si bal'aananii gina. Turta. Haa ta'u nagaan deebi'e. Tole. Hiriyaa kee ture amma waliin jirtu moo waliin jirtan? Wal dhabnee jirra. Sababa kanaatiif si doorsisa? Akkamiin si sodaachisa? Qaamaan moo bilbilaan? Bilbilaanis qaamaanis na sodaachisa. Maal siin jedhe? Siin ajjeesa naan jedha. Sin ajjeesa jedha? Si ajjeesee bool'atti bishaanitti si darba naan jedha. Kana kan siin jedhe bilbilaan moo qaamaan? Guyyama guyyaan yoo qaamaan argachuu baate bilbilaan yoo bilbila jalaa kaasuu baadhe moo qaamaan na doorsisa. Yeroo adda addaa irra deebi'ee si sodaachisaa jire? Abdiin kun bifti isaa maal fakkaata? Magaala. Magaala? Dheeraa moo gabaabaa? Giddu galeessa. Dhimma kee kana ragaa barbaachisaa ta'een siif qulqulleessinee seeratti siif dhiyeessina. Kan inni bilbilaan si sodaachise waraabbii sagaleessaa teleedhaa sii baasnee ragaa barreeffamaatiin ragaa sii funaanna. Dabalataanis qaamaan yeroo inni si sodaachisu namoota siif argan dhufanii akka ragaa siif ba'aniif namoota lama nuuf dhiyeessita. Bifa kanaan dhimma kee kana sii qulqulleessinee seeratti siif dhiyeessina. Baay'ee sodaadhee jira garuu lubbuu koof wabii na waamsisuu hin dandeettanii? Namni gocha yakkaa raawwate seeraan akkaataan itti gaafatamu qulqulleessinee seeratti dhiyeessina malee ammaaf wabiin nuti siif waamsifnu hin jiru. Tole garuu lubbuu koof baay'een sodaachaa jira. Oma rakkoon hin jiru. Rakkoo yoo jiraate yeroo yerootti nu beeksisuu dandeessa. Amma arbiidhaan dandeemachaa hin turre? Arme goomsee biraadee. Asitti argamtee na gaariin ta'u maal abdii deemi iddoo kana? Rakkoon qabu armeen deemteetti. Abdii deemisiin jedheera. Deemteetti armeenii dhokadhee dhufe. Maal hojii dhufte ree? Ciiskaa. Armeen hin jirtu. Maal sodaatti hojii? Bilis hojii akkam ta'e? Abdii. Otuu deemtee na tola. Si faana haasuuf hin dhufe. Maal na faana haasuuf? Hojii.
Maal jettuun beekama. Obboleettii koollee dhossee harmee koollee dhossee hin dandeenye. Humna kootii ol ta'e. Wanni dhufaa dhufu jedhee sitti muuf dhufe. Maarree maal? Murtii. Ammallee akka nama siin galleen fakkaatiin sii galee. Jaalala siif qabu ibsachuu fuudhe. Maal? Poolisiin natti ilaala. Jaalala maali? Jaalala wanni irraa siif qabu. Nama jaalachuun cubbuudha. Nama jaalachuun cubbuudha mati. Ta'us an abdisiif obboleettii keedha. Waan dubbatiin waan biraan dubbati. Beekasa. Amma nifatu obbolummaa irra tarreera. Poliis. Orjinaal loli. Abdi. Dhageessa. Ani kaayyoon qaba. Kaayyoo koof jecha dhammoo kan hin manaa bahe. Kana biraan immoo ani yeroo jaalalaaf hin qabu. Poliis jaalallee kaayyoo kee irraa si gufachiisuun barbaada. Abdi sitti maal jira? Ani warra akka koo baadiyyaa keessatti rakkataa jiran gargaaruufidha kan inni as dhufe. Kaayyoof jechadha kan inni hamma sana rakkoo hamma sana keessa darbee iddoo kana dhufe. Anis kaayyoo kee irraa si gufachiisuun barbaada. Yoo hojii taate namoota rakkataa gargaaruu hin dandeenyu. Abdi maaloo akkas naan hin jedhin. Poliis. Kaayyoo barbaadde galma kan kee hin geetta. Isaarraa si gufachiisu. Waadaa siif gala. Atamti tole naa jedhe. Please, bakka barbaadde jettee barachuu danda'a. Abdi anaan akkamittiin akkas naan jetta? Maal rakkoo qaba? Akkamittiin akka mana kana dhufe beektamni? Kana biraan immoo kan inni hiriyoota koof maatii koo harmee koo dhiisee iddoo kana dhufeef kaayyoo koo galmaan ga'uufidha. Garuu ati akkamittiin kana hundumaa bira darbitee dhuftee jaalala na gaafatu anaaf sirraan bareedu. Ati akka obboleettiif obboleessaattidha kan natti siqte. Urjii wanna nuti hin hubanne tokko jira. Jaalalli filannoodhaan yeroo nuti barbaannetti finnee yeroo barbaannetti waan ofirraa ariinu miti. Jaalalli fedhiidhaan waan dhufu miti. Jaalalli ati barbaaddeef waan dhufu miti. Yeroo nuti si dhufu yeroo inni sirraa deemu beektu. Kun eebbifamuudha na dhageeffadhu. Nama jaalachuunis jaalatamuunis eebbifamuudha. So ansi midhuufi miti kaayyoo kan keessa gufachiisuuf guyyaa takka yaadeen beeku. Ta'us beeka inni naaf gala. Garuu wanti kun anaafis ta'e siifis gaarii miti. Harmeen keellee maal yaaddi? Kana biraan immoo Hiraan immoo maal jettu? Umar Kongo isaanitti himan. Nama batan. Lakki abdii kun tasumaayyuu ta'uu hin danda'u. Urji. Ati jetteef waan jedheef himatu. Kun ganama waan dolar argite yoo nu jire jiraatanii fati jijjiiruu hin dandeenyu. Please, gara irratti hin jabaatiin. Galma kan keen si hojjetee si gargaarii bakka itti barbaadde akka geettu barbaada. Isa beeka kanaan dura waan baay'ee na gargaarteetta. Waan baay'ee keessa dabarsitee na fiddeetta. Isa kanaan dura yaadin. Isa kanaan dura yaadin. Kaana misi jenna dhageeffadhu. An kana booda feeniitiifis harmiifis abbaafis sobaa jira. Soba isaanitti himuu baattus ani garuu tasuma jaalalaaf yeroo hin qabu. Kana biraan immoo siifis jaalallee ta'uu hin danda'u. Maaliif? Ani kaayyoo baay'een qaba. Kan akka koo baay'ee rakkachaa jiran isaaniin gargaaruudha kaayyoon koo.
hojjetaanii gargaaru rakkoon qabu. Anis si gargaara. Kana biraan immoo isaaniif fakkeenya ta'uudha malee anasitti jaalalli qabadhee jiraachuun ni kaayyoon koo. Urjii, ana malee irra deddeebi'ee sitti hima. Bilis na dhaggeeffadhu. An kaayyoo kee irraa si gufachiisuu hin barbaadu. Kaayyoo keetiin eenyuuf akka fakkeenya taatu si gargaara. Urjii, ati tiyya ta'uu qofa beekuu barbaadu. Kanaaf immoo harmees maatii hundayyuu na barsiisa. Hiree